Asapalo Guramalo Guramalo Karamana Pagada Esa Takengel Masaje Jebesa Ta Ensena Sababaresa Dache Yada Marka Irrihe Bishani Irrike midhaanii jallike bishaanii qonnee sirraa nyaannee korree sirraa yaanee. Salaamu alaikum. Attam jirtu nagayaa fayyaadhaa bakka jirtanitti isin hundinuu baga nagaan dhuftan. Olsena والنقع قتتا والسيامة والأفيرة مكان تيك توك كنت تكادا بقنا قاعد نفتن وعليكم السلام ورين سلامتان عن جتن ورين ويلكم عن جتن غلطوما thank you ورلين جمعة مبارك جدا جمعة مبارك أنيس ديوسي سنيني welcome مي ولنكا تربان تكون سين تيك توكي تربان تكون لما وقت نجرا لكي نسين الراتوريت نجرا الرانجل إيول توران توري إيول توران كرادي مادا توري ساونين أجايبه وهذا كنا جايبه تيك توك كان جولي ساعة خد جافر تيسوجر ربين دنديتي خدني في ساعة خد جاه لايف هتان شيخ كمال شيخ إنيو دكتور كمال جولي ساعة تقبضيش زاد ركبت الكتن بكي تيك توك رانانتين تنقف فيسبوك لايف سيني زاد كاسوينا ديك أفرتم ديك أصدم هاسويني تقبونا يا دخيني في تاني فيديون سيف تيتا نمني بودر فيس لاوندا تيك توك يقرو الردو نما درجان قبل فينسا نما وجين قبل نما درجان قبل نما أنا تاو تيك توك سنيف قاري أورا سنة تيك توك ومخيس ساعة خرجة وانسن هاسوني تيك توك الرماسي وان نجري هنجر رنجم ما تناك نجري منخنا سينيتين وان كان دقيفة قبه منخنا دقيتين وان كان برد قبه منخنا دقيتين وانين هم بين تك دقيه قبه وان جن تكلي عن جماعة تكتوك الرانجر هندينو بلاكلا هندي بلاكلا هون جيما هون يابو جيبتي تكراخنا ربي جاء يابو مي مارين الدربا واني مالك آتون والله ياسو نور كابل ليش تجرت ياسو نور كابل تجرت ونخ مالك كواشون دبي نور كابل ديتي نمني خرو مالك أنا أركتو هذا ملي أمة خنا وان تكبر سيسوها أسرتي وان تكهج نمجو أنجب ما أنتنا ينجر it is very sad جرخين very sad مالك أركتو جولي رمورا تينجمدن مالك أركتشو جيفتو اللي خليني نمني خلخي سرمتو اللي يقول that is very good خلخي سنمني رمتو اللي يقول أقرته وان دبترت نمنيو تعتيف appreciationi يو خانيس وان أتدبتت تجمدو ملتو تكتور تخلي بستون خلنا الآن بست خلنا خنيتي سجتشون وان أتدبت هاسوني خران تنا ناتهجرا يوخا حديث في قرآن الرحمتو هدونات هجرا يوخان برنوني فياخنا تخنتو نات هجرا يتشو خلفستون خنتيت سن بريدا قرو ورا سورا سيتايتو سيني ياو مي خنا ميوان تقول دربا غربي جادا ماري ونخو مال نغوت بيتني وين سي ملقي فدا أركتشون غاريت هي أسوجرو أكوان فائدة كمان دبني أفان نقبت
akka waan faayidaa qaban dubbanne maaliif namni gu'aan fariida kastaa gu'aan fariida kastaa an fariidtee yeroo hunda qalbiin tee kenniti irraati qalbiin tee wahin dubbadhaa ummata kanaa waa barsiisaa ummata kanaan jaaraa ummata kanaan kakaasaa yaaddu qalbiin tee osoo haasoftuuti namni idduudhaa waa ol darba garaan dhaasi jee yaa waa fayyaa demeetti daa meen baasitti daa yoo kastaan ummata keenya arkuuf jirtan ammaan taloonni kun anaa kanaaf haaraya yoo haala kanaan deemne fuuldura faayidaa dhabaadhaa deemna faayidaa dhabaadhaa tiktokii oromoon akka nuclear bombitti itti faayidoitti akka nuclear bombitti itti faayidoitti jechuudha waa'ee qabsoodhaa gudeemne akka nuclear bombitti waa'ee barnootaa guulaalle tiktokii keessattuu ulamaan teenya akka mana barnootatti itti faayidamanitti namni as gubbaadhaa kitaaba quraanaa bitatee hadiisa bitatee banatee arra suuraa kanarraa eegallaa asirraa hordofaa banadhaa jedhanii namnichi irraa baratee qara'uu ture feesbuuk irratti suni maal ta'e warra tiktok irratti baratee quraana tafsiira buusee riyaadaa fi buluuka buusee hin beekan maali feesbuuk irratti aliif je'ee eegalee qara'uu quraana buusee tafsiira buusee buluukaa fi riyaadaa irra buusee hin beekan asuma taa'ee qara'ee that's good garuu tiktok irratti wanni akkasii sun jirti hin jirtu harkaadhaan jiru waan akkasii maaliif irra hedduu karaa koflaa fi taphaati karaa koflaa fi taphatti cillaafatee jira wanni tiktokiidhaa kun waan kana an I don't know akkatti jiruudhaaf teenyu akkatti nama karaa sammuusaa karaa biraa deebisuudhaaf teenyu naaf galaadhaan jiru lamada rakkoon jirtu maal beektanii tiktokii namni gosa hundaatu wali ganna qabe nama gosa hundaa wali ganna qabe maraataanis fayyaanis gowwaanis aaqilinis jaarsinis jaartiinis manguddoonis daa'imnis hundi wali ganna qabeetuma qunnaa tokkoon safaramaadhaa jira tiktok irratti qunnaa tokkoon safaramaadhaa jira maaliifin jaakan namni akka isa fakkaatutti argamaadhaan jiru tiktok irratti namni waa hunda fakkaata akka isa fakkaatu bakka isa fakkaatutti bakka na fakkaattu argamaa bakka naa wajjiin deemtu argamaa tiktok irratti xiqqoo rakkoodha as gattu ixaa invite anoon gattu qee namaan afeeru kana addan beeku hafayyaatiin tuqaayetiin ka maraataa tuqee ol baasa maraataan kun haasomaan silaasoo deemuun harkaa facaaseetiin maraatutti deebise walii maraatuu keessa gallee osoo maraatuu keessa burraa'inuuti zaa'aan dabarti amma gadiin tuqanii rokamtoo yejee kaan tuqeete maasii habiraa fi tolbaasa maasii katanan qabne kuni fuudheeti lagasaa keessa nageessee osoo lagasaa daakuu san keessaa bee maas kaanitti guun dhufe waan ajandaa haasa'uudhaaf niyattee dhufte irratti fokas gootee haasa'uun hedduu ulfaataa jechuudha tiktok irratti ameegaaniin feesbuuk dhiisee tiktok dhufee seenees dubbiin addannaan baane xiqqoo dhiiroo akkamtu akkamii galaanni tiktok kun garam deemaa jiraa akkamittiin dura bahee dhaabee karaaf fedhu deebisaa dhugaa dubbadha naaf hin gallee jechuudha natti ulfaate garuu amma maaliin murteessa maantan kara fedhe haa deemu anis xurree tiyye qabadheetumaan itti jedhaa gartee dirreen tanaa fardi kana jeetumaan xurree tiyye qabadhee itti jedhaa jeetii murteessee hopefully wal barsiifnaa jeetii yaada namni yaada kee qabu sin dhabamu namni kaan yaadu sin dhabamu namoota san qabanneeti waliin karaa gartee waan takka waan saba kanaa faayidaa qaba jennu hojjechuutti deebinaa jeetiin abdii qabaa karaa biraatiin ta giftiidhaa fi geemaa an duran dhaabbadhu mormiin qabu maaliif siistama gaarii dhabaas tiktokiin siistama gaarii baase kana maaliif an dur gaafaan jiruu baqaa keessa ture doolaar dhibbaa miti 50 naa ergii itti namarraa harkachuun ni jabaatti dhugaa isii beekfadha an jiruu baqaa keessa amata jaan taa'e abajjaa gaafaan taa'u sar hiyyeessi ka hiyyaan jiru miskiinni ka hiyyaan jiru nama hiroota kana dura deemee fi namaan dur beeku even nama firallee
yaaboo qarshan dawaltee naa ergii jechuun namni si ergu baasee si erguutti tulfaatti namni qarshii dhibba si ergu nama si jabaadhaati gaafa jiru baqaa jirtu amma garuu tiktokiin waan sabda laabseetti alaa kanaas haraaraa qabsiisee kabiyyattis haraaraa qabsiisee waliif fidee namni haraaraaf aaree qarshii 500 si darbata alhamdulillahi rabbil aalamiin teknooloojiin karaa kanaan nama keenya akka gaarii gargaartee jirti akka gaariitti gargaartee jirti akka gaariitti I support that I support osoon feene akka wal gargaaru nu godhaa jira jechuudha osoon jaalanne akka nuti wal gargaaru nu godhaa jira jechuudha social mediaan advance tahee kanaan gannuu dhufe sigilee mee eenyutu qarshii 200 namaa erga eenyu qarshii 200 namaa erga sila haraatuu baatte sila giiftiin kun haraatuu baatte eenyutu qarshii 500 baasee si erga aboonaa ergi haajaa fardii naqabee annamaan aboon yoon dina awwaaltaa jee kadhee jira gaafaan jiru baqarra jiru aboo yaa nama fira yaa yoon dina awwaaltaa eesiin awwaal yaa aboo yoon dina awwaalu teesse mee rabbi jiiti qarshuma kuma tokko doolar kuma tokko naa ergi jee kadhee irraa dhabee jira kadhee irraa dhabe wallahi laziim wabillahi alkariim haajaa fardii hinaa jeme qarshii kuma tokko naa ergi jee kadhee injiru namni waliin ergu garuu tiktokiin maal godhe haraaraa sittis gadhiiseeti kaanittis gadhiisee kaatti gadhiisee namni hoguu giiftee olii kennu kana it is addiction haraaraa suusiidhaaf fuudhan gol dorgoma jechuudha kuni nama keenyaaf gaariidha oromoo duraan karaa nagaatiin maallaqa waliin ergin taramata waliin goone karaa kanaan fiddee waliif erganii tun arraba taan jangarte ta harami fi halali bangudu sheekutin yitte san kisan galon tiyammo tabatta cafen intabad cigale ammo an nama keenya akka rahmata wali godu gootena fakkaatti gundu bitalale gaafaan jiru baqa keessa jiru rakko jirtu nama kana nama firaketi kabatira seergu yero hunda haja fardis qaw idduudhaan sarraashinaan bitat idduudhaan amma gaawchu sistulfaatti ستulfaatti haajataan qabate gaas nuti duratti poolisaan nu qabu poolisni amma nu qaba poolisa maallaqaan baan keena amma jirtu yeroo sun jirtu ijoollee ma jirtanii fi dur yoo huccuu ufannee boonnee gabbaan gaafa miicannee guyyaa sattii fi jummataa fa'a gabbaane namni akkuma walirra bareeduuni gatii baasa akkuma walirra furdaadhaatiin maasii gatii baasa namni furdaa faanni kasaaree gaasan gaafa keenya namni furdaan qaawa qabu kan bifti bareeddu hedduu kasaare maaliif kan inni sumuunii keeshaan qabne miskiina rabbiin qaama gubba darbeetii gabbate rabbiin coraa kana ibsee bibbiree deemiti gabbaanaan gurraachi poolisaa kun tujjaraaf taanii qab qarshii 500 fiti qarshii 1000 fiti sikkaanii yoo kiritti hin baatu harka kanaafuu dirqama namni si waasu jechuudha miskiinni keenyaa kun andur gaas miseensaa ifiifu hiyyee isaasi daaraan nurra garagaltee arguun harkan akka laalee faadha gadi dhiisan akka fuula keessa laalee faadha kuwaan waaqa utiyee gadi dhiisi deemnaan jaa yooni didellee gatii rakishaaniin bahaa jechuudha gatii rakishaaniin bahaa jechuudha no ready adam lakki kasii miti wallahi and I support you guys naamani ready naamani ambar one time jira one if you gafan baqaj jiru khaysi dabar ismbira wajaa daaw ismbira barkaayro naga an keenan ture gaafon tchiru dollar shantam namanna irgi arkachun heddu jabat warichurtani ni beetani ni yirtani isingaru ismbirati mantana rabbin technology sinifideti namni khawli rifanille akka walii rifatu rabbiin haraat darbee xiiqidhaan godhee namni keenya rahmata walii godhaa jira alhamdulillahi rabbil aalamiin so gaasan akkas ture poolisaatu nu qaqqabaa poolisa harkaa bahuu nu mashaqqaadha maallaqa baatiidhaa gandi firrara si ergee raashinaan raashina baatii bitachuudhaaf karaa dukkaanaa deemufaadha karaa kanas si qabee sarkaa fuudha si qabee beekaloti waan kana baatii eeggatta baatii guutuu eeggatta as qabee sarkaa fuudha huguu sarkaa fuudhe magaada walteen masirga kanatti
haaretti yaa malumatti erga hundhiiroo haaretti maallaqa poolisiin harkaa fuudheetii naa ergii yoo ittiin mee si amaname rabbii jaati beelaala si amaname amma hawala dhixee fuutee si raashina bituudhaa deemu guus harkaa fuudhan namnummaan si erge kunu bar maallaqaan amma hawalaa fuudhee gadiin bee maallaqa naa ergite hattuudhaan harkaa fuudhee ammaas naa ergi gootee meebi isallee baajetaa ala baafte jechuudha isallee baajetaa ala baafta lamata ammaas dhaban si biyya Afrikaadhaa jiru si harka isaa eeggatu gurbaan kun armatti khijibeeti maallaqa nyaachuudhaa deema jamalee sin amanu jechuudha maal goon gaas garaa hidhanneetuma akka dhuftetti yaada hortu jennee ka qabutti maxxannee gaas gaara namni ramata olii godhaa akka ammaa kanaa miti namni wal biratti nyaatu Oromoon gaasan gaafa baqannee keenaa dhaqne wal bira nyaachuun hin jirtu namni waliif rifataa wal biratti qamoon hin jirtu jimaa waliif raabsaa faantaa fi hoohallee waliif bitaa sigalee bunallee wajjin gabbee dhugaa kanuu miskiinaa hundi miskiinaa ka qabus keessaa garaan jabaatu waliif ramata godha jechuudha akkas goona malee afaan kamiin deebinee gaafan sigalee akkasii dubbii TikTok tana dhibdeetu waan kana hunda akkaan dubbadhu na godhaadhaa jiraa obboleeyyan kiyyaa mee maanta namni warra ibid kan kulleen beeku mee kamiin afeera Facebook irratti wal beeyt amma isin kan isin hundaan beeku yoo ol baatan haasa'u akkam dubbattanii I have no idea warraarree mutan maqaadhe isin kaya ta'uu malchiisa warraarree foqaadhe Zizo WhatsApp Zizo nin beeka maantanaa Asli nin beekaa Red nin beekaa Dr. Kamal nin beekaa warri ijoolleen hedduun taniin hin beekne nama beekne must go invite to go to is very hard si jedhee nama beekne tokko fiqirii faja mee makkabtii fiqirii ol baasee hojjaa sorabbii jaati nama maqaanuu fiqiriidha sodaadhaafuu qubaan gattiittee ol baaftaa maanta nama rabbii jaa sodaadhaafuu qubaan gattiittee meeqabtii ol baasa si galee akkasii yeroon kana jiru akkeessa maas namni waa beeku hayyoonni ulamaa'iin teenya hayyoonni keenya kan gartee fiixa ga'e hedduudhaa jira isin tuquu kiyyaa miti isin tuquudhaafii miti warri waa beeku hedduudhaa jira maraataa akkasuma qabna kanaafiin warraan naqee kamiin dhiisu addaan hin beeku nasiiwaan naquudhaa deemaa dhiiroo nam meeqaan naqaa warbii jaati warriin beeku argadhaa warriin beeku meedhaapha kanuma duruu ergite kaan naqaa dhaapha diiqaa takka namni Ameerikaa jiru kun zaan qabu jira keenya kana nu beekaa namni akka biyya Arabaatii miti namni Ameerikaa jiru kun zaan qabu namni kana bitaan keessa galatoon anaam kana haasa harkaa fuuta haasa harkaa jijjiirtu giifti arfachiiftee akka sheekamu akka Dr. Kamal giifti arfachiiftee kan ajandaa muut godhe miinaas tokko hin dubbadhaa muut godhe thank you fayyaa ta'e dubbadhu ayye lala wanta kun nu battan namni North America tan jiru zaan qabu zaadhaan deem yoo za'a takkaafsin hangasuma isin gabbaana maaliif kooliin nu eeggata dalagaadhaan nu eeggata namni caphee daareeti bihatti jiraachuu danda'a joolleen biyya baqaa jirtan yeroo na qabdan kanaafuu hogguu namni biyya faranjii kana jiru laaybii seene waan kana nu hubadhaa Abu Asli welcome. Thank you. Namni biyya faranjii harguu seene nu hubadha. Zaan qabnu xiqquma seenne gabbaana diiqaa takka haasawaadha. Faraqatti gabbaadhaan si jechuu barbaada. Fayyaa ta'a. Itti fi jaallee kiyya Orofaast. Sababa namaan fakkaatu gosa keessa Asli. Wantaan fakkaadha baalabbaat faranjiidha. Ayyee shaffeerammis baga dhuftee habibi kiyya baay'ee si jaalladha baay'ee si kabajna. Welcome.
Hedduu kana nu elaa babbadde dhugaadha warri Ameerikaa kun yeroo hin qabu. Akkuma ati seenteen si hojii seenee laayiviin kan keeshirra irratti ta'e. Baay'ee namatti tola. Jechi kan kee argaa jira beektee Itu. hin bareedda. Wanti hunduu sirraa bareeda barcaffeera misi. Karaa hundaanuu sirraa bareeda. Akkasii wanti jechuu barbaadu sirriidha jechi kan kee dhugaadha. Haa ta'u garuu wanti hundinuu fayyaa maraa ta'anillee hin jira as keessa dhugaa keeti. TikTokiin nama keenya kana supportii ni gooti sirriidha. Karaa salphaa ta'ee namni wal gargaaru eegalee jira. Akkuma san jalqaba irratti wanti dubbatte tokko maal fakkaatee waa'ee bakka quraanaa sanittii fi bakka Instagramii waa hunda qabdi TikTokiin tun. Amma situ yeroo hin qabne keessa deddeemee hin laalle malee bakka hunda jirti. Amma wanti sheer sirratti ta'u ati nama siyaasaa kana waan taateef bakka waliin wacaa kanaa fi bakka kanaa gaa'ee gandummaa kanatti sirra sheer ta'a malee bakka waa'ee dhaanii ni jirti. Bakka quraanaallee bakka waa'ee gargaarsaa bakka ajaa'ibatti deemu jira. Dhugaati yeroo qabaatteeti keessa seentee hin argine malee numa jirti siin jechuu fi yaaduma kanatti quba si qabaachisuu fi seene galatoome. Thank you. Fayyade. Lakki eenyu Orofaas bakka hin qabu. Bakka hundi hin dhaqa. Bakka sheekotaas hin dhaqa. Bakka iyyaalaan hin dhaqa. Bakka maraataan hin dhaqa. Bakka maraattuun hin dhaqa. Bakka hin qabu. Garuu irra heddumminaan wanni as gubbaadhaa agartu xiqqoo waan silaa Oromoo madaalaatii miti. Wanni as gubbaadhaa agartu hedduun. Amma dhugaadha. Orkunummaa Oromoo madaalu sirriidha. Waan madaalletu jira, maraata jira, fayyaa jira, waan uummata keenya keessa ni beektaa tokko lama miti. Hundinuu karaa amma yaadni kan kee ka dura ati kaaste sun naa ta'ee jira. Akkamitti anis karaa kiyyarran deemaa uf ta'ee deema jetteeti bakka dubbatti san irratti naa ta'ee jira. Namni hundinuu bakka kanatti uf ta'ee waan ofii qabu ni kennaa ofii qabu karaa uummata ofii supporti godhuun argitee karaa saniin deemu jira namni hundinuu kaanii dhugaadha. Namni wallaalaanis hedduudha. Warri akka keessanii kunis warri sabaaf quuqama qabu hedduudha. Facebook kanarratti warra si duufa hanaafetis ni beektaa warra baay'eetu jira. Garuu namni akka keessanii kun TikTokii kanarra argamuun waa baay'ee tasgabbeessa jedhee yaada. Baga argamte siin jechuu barbaadeetti galatoo. Fayyade ulfaadhu. Red Adam. Jirtaa Jaffee? Mirqaan maali jirta? Viidiyoo waraabadha malee gadhiisee si boojisuuf deema maal kamaali kolfisaa miti. Hin boottaa miira leencaa kana argite boo'uu dandeetta jeekamaan lafatti hin boodne. Nama boojisa sheexaana wanti. Sheek Kamaal bar. Taphee boojisaa jira na viidiyoo waraaba. Sheek Kamaal dhugumaan Sheek Haaseen gaafa dura TikTok seenu Sheek Haaseen. Sheek seeti as gubbatti iyyaalumee ijji keessa bubuutee hiyyeessa fakkaatee daaraa ta'e TikTok hin taaneef dhiyootaan himeefi. Hammetti milkaa'e qaba godhe boo'ee boojisee bireedaa birtumaan farmaasee. Eega sanyii leencaan rifachiisee hangammaan ta'an beekame buusee akkatti ijji keessa bubuuteeti akka mataa buusee ta'a akka leenca dulloomee. Maal warreen dulloomee isin warri diyaaspoora garaa jabaattanii akkatti giiftiidhaan malee mallaqa lafa jalaan namaa erguu dhiiftanii afaan nu qabu. Exactly. Bakka san gaa eenyu bakka san dhugatti hin deeggarama. Mee wansi ma dhaggeeffadhu ilaalu wanta kan dubbachaa ture. TikTokiin ijoollee teenya harka laaffisuudhaaf hedduu nu gargaara. Inumaan nama keenya akka wal gargaaru dirquudhaaf dhufe fakkaattiyu. Namni kun miira wal gargaaru irratti bu'aa qaba. $500 baasiitii naa iddootti namni seefu jira. 50 ergu ka 500 asirratti ergu kun 50 jala. Nuti dur gaafa keenyaa jirru qarshii 50 kadhachuudhaaf cam'eeti qaanfachaadhaa kadhannee sanummaasi kadhannee dhabnee galle. Dhabnee hin qawwaatu galle. Amma hugguus ergu kadhatamu waan miira keessa galee sii kenna. Dhiiga keessa gala, miira keessa gala. That is very good. Yeah. Akkasuma yaadii siyaa akkanatti
argaa jiraattan akka miliyoona lamaan guuramaa jira beektaa tooftaa kanaan. I know. Tistaakiin kun akkuma Mana argitee bohaartii qofaan otoo hin ta'in mana sheekh bu'aa sabaa irratti feesbuukaa fi maalii ol miinaa guddaa taphatee jira. yaa Mana ijoolleen Oromoo bantuu irratti mallaqni guddaa guuramaa hawaasa keenya bira gahaa jira. Akka argitee feesbuukaa fi maalii san sarafuu hin dandeettu kun shari'aan saahira. Asirratti ol baatee kaashaappillee ta'ee kashillee ergite akkaawuntii biyyaatti ragalchita. Ebaluun haa dabarse wanti jedhu sun hin jiru. Gargaarsi kallattimaan uummata bira kana sappoortii gochuu danda'uu qabna. yaa Giiftiin bu'aa akkanaa qaba jechuu barbaadetti namni immoo osoo geemiin kun jiraatu baate tiktookiin kun hawwatee as hin dhufu beekta. exactly Nama irra caalatti yoo sirriitti deeggarra irra bu'aa qaba beekta. Silaa Oromoon beekta haga qawwee hidhatanii bosona seenuu hin dandeenye miidiyaa hawaasaa irratti bilisummaa hanga tokko dhiibbaa guddaa hin danda'an. Waan san xiqqoo kennama ta'an hin beeku Oromoon miidiyaan irra dhiibbaa gochuu danda'an mootummatti lafarra. Adoonna maaliif akka ta'e hin beeku. Hundaafuyyuu bareeda itti bakka kaasa ummata amma sheekolee ni nafne. Shee'aliin amma dura tiktookiin haraamaan banatiin harabbu sodaadha jechaa ture. Amma garuu wanti sun sirrii miti. Anuu banadheen of kolchaalee dhufe beekta. Anuu banadhee jara naafoo dubbiin akkasumatti fakkaanne edaa keeyri illee numa jirti jedheetuma amma keeyri ofii dalagataa jira. So abbaan itti fudhate dura paaltokii ture wanni kanaa kun qabaname dura paaltokii yaanee feesbuukii baname miti gaasa wanni kun haraa miti bakka ijoolleedha bakka ijoolleen baay'ee turgeessuu hin dhaga'aa turan sheekutiin achii dura shee'aan waan dhaqee jechuudha feesbuukii shee'aan inumaa majlisni guddaan achi dhaabbate jechuudha feesbuukii dhaabbate. Amma namni masgiida caalaa feesbuukaa fi maalii kanarratti qara'u jira. Tiktookii kanarra yoom garte boo bar mana masgiidatu jira. Akkuma masgiidatti teettee ijoolleen biyyattu sun qara'ii waa biyyaa yaate tun qaraatee tahaafisa taate meeqa jira gara jalaa kanaan asumarraa wal baratanii zuumitti achi darbanii jechuudha. Keeyrillee ajaa'iba dalaguu jira wallahi. Akkuma abbaan itti fayyadametti miidiyaan beektaa. Garuu irra hedduu kan onnee nama fuudhu qalbii nama fuudhu waan faranjiidhaa kana. Dhugaa. Namni karaa waan farjiidhaa achi deemaadhaan jiru numa jira. Dura feesbuukii akkam ture beekadhu. Akkanan turre fooyyadhu waan cufu. Booda siraa dhufe. Fayyada eenyu amaan. Akka amaan hin dubbisi nama xiqqoo jedhee galchi. Harka fuunee. Fayyada dheeree fi. Harka fuunee akkam jirtu? Akkam jirtu nagaa fayyaadha. Nagaa dhiifama asirratti si arguu kootiif baay'ee galatoomii. Ani akkuma dhaamsaatti waan xiqqaa tokkollee si hima. Maalsiiti caffeen tas ta'ee biyyumaati jirtu kana jirasi haala biyya kana jirullee baay'een beeka. Haala biyyaallee hedduu argeera. Garuu yeroo baay'ee tas ta'ee nama teeknooloojii keessaa fi aviyeeshinii industirii keessa ture. Waa hedduu argaa ture wantoota akka dogongoraatitti jechuun hubannoo dhabuu irraayyuu yogguu haala sooshaal miidiyaa kanarratti namoonni safuullee cabsanii wanta biraa keessallee seenanii waan hedduu namatti illee tolle oguu san argina. Kanarratti I think namuma gadi ba'ee wanta kana akkanatti fayyadamaa haala kanaan fayyadamaa jedhee aweernasii namaaf kennullee baay'een argine dhiifama naa godhe. Indoo namuma ati dhiyoo nama ati baay'ee beektu tokko guyyaa torbaan dura maal arge beektaa? Namtichi suni yookaan weellisaa wayiiti tiktookii kana dura seeneen beeku seenee dogongora muraasa wayii dalage garuu namoonni bebbeekamoon immoo asuma tiktookii kanarra beeknu keenya wayii seenanii irratti kolfaa turan haamilee tuttuqadi beektaa itti himuurra dogongora inni uumuu sanitti ilaalaa itti kolfaa turan. Even ani baay'ee naare beektaa maaliifi keessumaanuyyuu barreessanii fi akkana gochuu ni dhiisaniiti itti qoosanii maal waan akkasii kana arge. Kanaafuu namni kan garaa haadhaatti dhalatee gadi bu'u hin jiru. Adeemsa keessa baratama. Kanaaf haga dandeenyeen teeknooloojii irratti illee haa ta'u, sooshaal miidiyaa irrattis haa ta'u, wantoota garaa irratti haga dandeenyeen odoo gaayid wal goone yookaan akkana jennee nama gadi bahee waan nu himu tokko fakkeenya yogguu afaan bira dhaqxu nama waa'ee kanarratti si barsiisu hubannoo si kennu yaada sheer si godhu argita. Gara keenyatti garuu kana caalaa wantoota gara biraa irratti fookas hogguu godhan argina waan ta'eef
maaf waan akkanaa kanallee dhabna waan jedhu yeroo baay'ee keessa koo waan na gaggaafatuu fi mee atis waan kanarratti namoonni beekta yoo jiraate jajjabeessi. Safuullee haa eeggatanii. Tiktookii kanarratti illee geemii mo'achuuf jecha immoo waan nan taane yoo godhan argita. Wantoonni akkasii sunis nu barbaachisu. Kan si jaalatu laayikii si haa kennu, kan si hin jaalanne haa dhiisu. Garuu safuu cabsanii waan nan taane dalaguun hin barbaachisu jechuudha. Fakkeenyaaf darafatu jechuudha. No, san odoon taane amma yogguu tiktookii irra yogguu dhatte ijoolleen seeraan taphatanii jiranii ijoollee bishaan fa'aa bakka hin taane walitti buusan guyyaa tokko argee baay'een qaaneffadhe aniin dhugaa dubbachuudhaaf. Sun waan badaadha. Yaa wanta akkasii just keessa seenuun hin barbaachisu. For sure. Bishaan ifneetu. Wannan taane maqaa aga surree ofii keessatti qabattoo ofirraa baasuu surree hiikkachuu sadarkaa akkasii warra ga'an argaarra. Sun waan dhumurraa fagoodhaati sun waan salphina waan badaadha. Yaa wallahi wanna akkasii kana argina wanta akkasiillee hin barbaachisu haga danda'ame sanii waanuma gaarii irratti. Waan akkasii warri daawaa qabu asliifaadha. Asliidhaa fi reed faadha warri daawaa qabu warra akkasii. Yaa walitti. Dhugaadha walaa gorsanii walitti himanii namni ni dogongora. Namni haasoo keessatti waan safuu tuqaa hizaabarra eeggachuudhaan gaarii. Hizaabarra waan aadaa keenya tuqaa waan kabajaa oromummaa tan tuqaa hedduu eeggachuu gaarii. Waan biraa waan taphaa godhuu rakkoon qabu. I don't see any problem. Garuu waan gartee nama Oromotti hofalchiisaa yookaan Oromoo julmaan salphisaa afaan Oromoodhaa dubbachaadhaa waan qaanii dalaguun afaan Oromoodhaa dubbachaadhaa qaama saalaatti waaw suni waan gaariidhaa miti. Maaliif namni kun hundinuu mana hundi dubartiidhaa jira. Mana hundi dubartii obboleettii jira, jaartiidha qaba, haadha qaba, kun hundi dhalaadha. Dhalaan aadaa Oromoodhaa keessatti kabajaa ol aantuudha qabdi. Kabajaa ol aantuu dubartii Oromoodhaa achi baatee waa akkasii godhuun hizaabarra waan gaarii miti. Dhiirtirlee warri waan akkasii godhi jettaniin suilleen dogoggora guddaadha. Geema namni wal boorsuudhaaf taphataa wal boorsaa taphadha. Waan sanii alaa waan kabajaa qaba godhaa rakkoon hin jirtu. Garuu waan gabbuutanii hedduu nama qaanfachiisa akka Oromootti. Dhugaadha. Dhumarratti wanti jedhu akkuma beektu yeroo baay'ee aweernasiin namni biyya jiru kun waa'ee biyya alaa irratti qabullee baay'ee sirrii miti akkanatti fakkaatutti. Ayinaa'u biyya kanatti doolaara 25 yookaan argachuudhaaf sanuuyyuu sa'a tokko dhaabbattee akkam akka taate hin beekna marti keenyayyuu. Garuu kan biyya jiran yeroo baay'ee cadhisaniituma namoonni biyya alaa jiran kun waanuma maallaqni garuma garaatti gadi duudu fakkaata. Namni dhaabbatee luttii irratti qabbanaa'ee harki irraa duudee maal ta'eeti kan hojjetu waan ta'eef gaafii maaliifi akkasii jedhee of duuba ilaaluulleen sirri. Kanaafuu wanti warri biyya jiranillee hubachuu qaban asitti namni fuuraa gadi jigseeti dhaabbateeti mugeeti kan maallaqa argatamu waan ta'eef akkasitti biyyatti illee odoo hojjetanii maallaqni hima argama waan ta'eef tokko kanallee haa hubatan. Dhagi itti si dabala. Nama biyya alaa jiru kana irra hedduu mudhii hin dalaytu. Mudhii akka jechuun danda'u hojjechuu hin danda'u jechuun irra hedduu isaa mudhiin doomtee jirti jechuudha. Dhugaadha. Kana hin beekamu. Maal amma aweernasii ilaalchaattu yeroo baay'ee gaafa biyyaa baate waanuma bakka wanti martuuyyuu maallaqni salphamatti argamutti fakkaata. Osoo atuuyyuu hin qabu jettee nama namtu akka waan atiin fagaatteetti kan yaadamu waan ta'eef hanga asitti dhaabbatnee hojjennu kan odoo biyyattis hojjennee inuma argama. Deemuudhaaf qofa qophii ta'uu odoo hin taane bakka jirrutti waan hojjechuu malluun haala keenya gadi ilaallachuun bareeda. Fakkeenyaaf namni tokko piroosesii Ameerikaa gaafa eegale maal gochuu hojii hojjetta kan siin jedhu jira waan ta'eef ilaalchi akkasii kun gaarii miti. Kanaaf haga keeziin keessan isinii dhumatee viizaa keessan fudhattanii tikeeta keessan murattanii kaatanitti hojii keessan irrattis jabaadha. Hojii dhiistanii mana teessanii keeziin kun naaf aksepti ta'a jettanii yeroo keessanillee ofirraa qisaasessinaa. Maaliif piroosesii akkanaa qaba jedhanii barnoota illee dhiisanii hogguu ta'an argina waan ta'eef wanti akkanaa kun gaariidha miti. Ani wanta argeefin tasa ta'ee daandii qilleensaa irran ture yeroo baay'ee waan hedduu argita caffee achitti dogongoroota hedduu even haala viizaa kanaan wal qabatee namoonni
sa'aatii wallaaluu irraa yookaan immoo viizaan guyyaa takka sa'aatiin irra darbee yogguu gatiin taane kafalan argita. Aweernasii dhabuudhaani wantoota akkanaa kanarratti odoo namoota hojjetan jajjabeessanii isinillee walitti himtanii bareeda jechuuf galatu sitti baay'ee. Thank you. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fayyate. Dubbiin jahan isin qaqqabu. Takka badii qarqara hennaadha. Dur gaafa social media hin jirre warra Ameerikaa jiru kana nuti hundaahu waan muuvitti garuu dhugaa see'u turre. Waan muuvitti ilaalu. Manneen muuvii garuu kana hunda baqataan deemu kunni qabaaf teenya. Makiinaa bibbireedduu mileenaa kan muuvitti garuu hunda baqataan qabaaf teenya. Magaalaan hundinuu akka bireetti teenya. Namni kanuma hin dalagne gartee maallaqa kana hammaaree guuree jiraataaf teenya. Mudannoo siima, mudannoo takka siima. Gurbaadhaatu haadha manguddoo biyyarraa karaa Ameerikaa fidee, Ameerikaa dhuftee, haadha gaabbinaa imaddii kaayee deemeeni ATM dhaqee maallaqa kaardii keessa kaayee keessaa fuudhe. Haati laalteetuma usteen dubbanne yaada kennan. Maallaqa inni gidaara keessaa fuudhe kana laalteetuma uste. Gaafa kaatee baatii jaa dhufte biyyatti deebite. Achirraa firri isii bira taa'ee silkii dawwalee gurbaasii kanaan maallaqa nu ergii jedhaniin. Lakki maallaqa hin qabummaan tanaa yeroodhaaf hin qabu, yeroo biraa si ergaa amma hin qabu jedheen. Haati biyya irtimee dhageessee jechuudha. Kana haati yaada duraan dhiifatte amma kennatti. Dhiiroo gabbaheetuma gartee isinii fuudhuu ifate malee osoon an bira taa'u osoon ijaan arkuutii maallaqa gabbahee gidaara keessaa guuree qarshii dhibbame gurratti gidaara keessaa guuree obboleessi keessan dhugumaan hamaadhaa hangasuma gartee gabbahee gidaara keessaa siifuu dadhabee irraan tana kan akka rakkoo jirtu sitti usee jetteeti haati dubbattee jechuudha. Namni keenya hedduun ammallee akkasii yaaduudhaan malchiisa. Nothing is free. Namni anu akkasiin seedur anuu biyya faranjii gudhufte jireenyi waan laaffatu waan si qaceeleetu boonni hundi wal si qaqqabdee nagaan jiraattuun see'u ture. Garuu addunyaa tanarra bakka hundatti biyyootan tujjaaran biyyootan dura deeman hundinuu biyya keessatti dalagu keessatti bitti guddatti jechuudha. Biyyootan miskiinni biyya namni hin dalagne fakkeenyaaf si kenna Itoophiyaa keessa namni hin dalagu. Namni biyya Itoophiyaatti dooktariin hin dalagu, faarmaasistiin hin dalagu, qotee bulaan hin dalagu, naggaadee hin dalagdu. Isin dhaggeeffadhaa. Qotee bulaan keenya ilma qotee bulaati. Qotee bulaan keenya ganama lafaa ka'eetti faxaree hojjaa dhugee jimaa guurachuudhaaf deema yookaan gabbaa dhawaa jaasuudhaaf. Kan ooyiruu dhaqu toora za'aa 10 kana toora za'aa afurii Itoophiyaa toora za'aa afurii kana qotee bulaan jabaan toora za'aa afurii kana ooyiruu dhaqa. Ooyiruu dhaqeeti taa'ee diriirfatee qamahee lulluqatee ugguu mirqaane lafaa ka'a dalagaadhaaf haa fuudhee za'aa takka dalage. Za'aa takka dalageetti huurkee yaaboo dhugni kara caadhaa fiige dhaggeeffadhaa kara caadhaa fiige. Taa'eeti masaaratti qamee mirqaaneen maallafaa ka'a. Sa'aa takka tabiraa dalageeti ka'ee jiboota eekkatee horii hiikee kara galaa gala. Sa'a 24 keessaa zaa meeqa dalage? 2 hours. Maybe jabaan 3 hours dalage jechuudha. Zaa sadi dalage. Sa'a 24 keessaa. Biyya kana hoo? Biyya kana sa'a 24 keessaa namni jiraachuudhaaf dirqama za'aa 8 dalaguu qaba. Sa'a 8 guutuu dalagaadhaa. Tapha qonnaatii miti. Sa'a 8 dalagaadha. Yoo biyya keenya yoo wanti fuutee hojjetaa mootummaadhaa yoo fuute warra professional dooktorota yoo fuute dooktorri biyya kanatti extra hours dalaga. Sa'a itti hidhatee dalaga. Sa'a itti hidhatee itti dabalateeti maallaqa itti firkachuudhaaf dalaga. 8 maddi jechuudha. Biyya keenya hoo ilmaa dooktora ta'an manaa hugguu wartee dhuksaan heddummaatee manaa siyaa bari nuwaa boo manaan taa'asuun dhufuutiin ayyaaminaa jettaan. Achi dhufeeti sa'a takka dhukkubaa laalee dhaqee oofisa gattaa lama takka mazzaa takka laalee ka'ee mana galee jechuudha. Sa'a lama dalagan. Itoophiyaan wanni hiyyoomtee miskiinumtee duratti dadhabdeef nama isiidhaatu hin hojjan. The whole Africa
Afrikaa keessa waan kana fakkaatu jira. Wanni Afrikaan duubatti hafteef uummata siitu uummata kanaati. Ameerikaa tana namni oduu caqasuu yeroo hin qabu. Sooshaal miidiyaadhaaf yeroo hin qabu. Namni waliif dawwaluudhaaf yeroo hin qabu. Beellamaan malee. Namni mana namarra deemuudhaaf yeroo hin qabdu. Beellamaan malee. Biizii yeroo hin qabdu yeroo si kennamu. So wanni biyya kana guddisee akkaataa namni itti hojjetu akkaataa sa'aatti itti fayyadaman akkamma Dr. Kamal sa'a 24 TikTok irra taa'ee haay bara isa argee hin jaa nama dubbadhu hoggoonni dhufeen sa'a 24 kan mugee jiru kun jakkate godhaadhaa Stefano kun caffeen moo kabiraat السلام عليكم. Hanu marah futa, kanu mai riba fedunni katete ta. Ega السلام dalagaa hin jirtu haa dalagaa achi biyyee takka fuudhee darbee hojiin hin jirtu taa'ee irraa godha jechuudha. Biyyi Arabaatii fi Itoophiyaa wal fakkaatti. Biyya Arabaa keessaas Arabni laal wanta kasiima. Biyya Faranjii kana hojjettuun hin jirtu. Hojjettuun manaa hin jirtu. Hojjettuun manaa wanni hojjettuu manaa jedhamu Itoophiyaan jirti miti. Itoophiyaa biyya miskiina. Biyya tujjaarri isiitis miskiinaa keessa hojjettuu 3-4 jiraame. Ameerikaa kana biliyeenarri hojjettuu dalayduu manaan qabu. Saanaa kee ifiif dhiqata. Nyaata ifii waliin dhiqata. Mana ifii fadhaawwata. Ameerikaa biliyeenarri hojjettuu qabu manaa. Itoophiyaa biyya miskiina isa keessatti garuu namni guuni maalli isaa miliyoona takka 2 seene hojjettuu 2-3 godhata. The same biyya Arabaa keessa akkas biyya Arabaa keessa Arabni kan ifiifuu miskiinaati maallaqa waan qaburraa muree hojjettuu mana kaate jechuudha. Bal ifiifuu qabu hojjettuu mana kaate. Maaliif uumaadhaan leezii godhan uumaadhaan dalagaan dandeenyu nuti uummata lallaafaa uumaadhaan if godhan jechuudha. So sun waan duubatti nuumsa keessaayi Kamal meeqoo tolseen? Kamal ni jira? Sama saat na suwa kabar makina wa fujira oi. Makina David dulu. جافي السلام عليكم. وعليكم السلام. itu fi يا أخي Abdullah. أبو عبد الله وان غاري أسويت والله يوغا تنياز يادو بانا جنة مالي وان جرا تلهم بيجا بغاتا جرا أكوا درو بيجا تيباني زبطة أكرر دفنة زبطة أكم بخيسة جروس زبطة وان غاري ده هاسو بيسة جنة خاري فتبطة خصوصا كيساين تيكو قفتي كوا السوشيال ميديا كنا والله لا في قداس فول كتيسة أما جافي Ani mau koran mau tawar rasu tarabiya tan takka sheka masa ni mau koran utik kasih tinggi ru. كوي بودر ترفتا سران ديو جرا جرا قد يجوا سوشيال ميديا كدو غارنا نقول كتيسا خرطة كتي وان غاري كمان مالف دورا ما جافي فيسبوك لايف في سايقو تره ديرو يوم والقرة جنة أما كنا ربي مباشرة ليفي نقر سيسة وجهاز واجرا تريلي أنقم مچوكا خياتي نما باية ككسا أفاقو جرو والقرة جرا ستي توري قم مچو راتكا غارو أكو سنجتني دلغتون yeroo carraa qaban itti fayyadamu baay'ee takka gaariidha. Hawaasa keenya dhaamuun bareedaadha. Safuu eeggatuunis gaariidha. Moobaayila bareedaa qabaattee daataa qabaattee waan hin taane saba walitti buusuu amantii walitti buusuu yoo dalaydallee waan fokkataa dalaguun kuni safuu eeggatu qabna. Waan biraa hayyoota qabna isin jala deemnee gorsa keessa fudhatu qabna. Yeroo teenya itti fayyadamnee biyya ambaa keessa warri jiru akkuma tibaan tooree biyya arabaa irra guddaa yeroo dheertu qabna. Anu kuno makiinaa karaa cabseetiin dhaabbilee isin hojjaasaa jira. Namni maa dhaabbattan hin jiru garuu carraa kana itti fayyadamnee dalagatu qabna. Umrii nama deemti. Gaaf tokko yoo tokko Yaman irraa Somaalee irraa dhufnee Yaman hojjisee inni beektaa. Mudannoo tiyatti sanirraa. Fooqii dhadheerti sana ol laaltee karaa hojjaana. Dhiiroo mallazeenumaa bulchaa itti kan ta'an hundaa akka laaltee. Yaani ganduma keenya ila asii guddaadha jettee beektee. Nama hojii jaanu maaliif ganda kana hunda isuma bulchaafte is gaafa san. Garuba. Beektaa gaafa san mallazeenaa jira. Fooqii namaa yoo fooqii teenyaa seene akkuma tuwaantu makiinaa bireettis waan nama keenya seenee lubbuu teenya sossobnee asitti umrii finne waan gaarii miti. Akkuma isin jettanii Arabni yeroo akka sayfii takkaa'u isin murtii takkaa'u akkasii isin uli beektan. Kanaafuu akkasii yaada bareedaa isin waggaa carraa argattan waan bu'aa hawaasaa qaba.
hawaasni gurra sin jala qabatee taa nama 230tu amma si dhageeffataa jira sirraa fayyadamuu qaba amma waa takka sirraa fayyadamanuu biyya faranjii dalaydduun hin jirtu jettee ani jirtiif hin ta'amma naa gorsa hin jirtu amma akkuma ati baantu biyya arabaa namni maallaqa buka deemee dalagachuu danda'uutu jaarsa guuturee yerumte dalaydduun haa kaa'etti ilmoon qabdu amma yerumte sinu baranoodha jaarsii tokkicha burcuqqoo dhiitee fi waa gootee fi kan dhufin dandeessu laazim jibli shaqaala jettee irraa xalbatte dubbiin jettee sirri kan mana taa'aa ooltu guyyaa guutuu televezyoonii taa'aa ooltu kan mana taa'aa ooltu akkasii sagalee isaa deddeebitee wal biraa wal biraa deebite akkasii kashlabbummaa dhiisuu qabna dalagatuu qabna diinagdee cimuu qabna jara hunda siyaasaa ni jirtan kun isinu nuti hawaasni akka kiyyaa kun isin ulamaa isni qabna waa'ee diin ulamaa qabna waa'ee siyaasaa dhaatis warra barate qabna warra sagalee dunnu ta'u ture isin jala deemne karaa isin deemaa jettan yaa'u qabna malee wal cinaa ce'uun gaariin qabdu goorii namni gubarree tokkumaan naqaabar kubbaa namni kudhamee taphateeti gurbaa sanii kana isa tokko isattu galchaame nuti waan goonee hayyootatti waa kan nu qabnu dogongorree hawaasa keenya bira kunnee waa hunda dalaguun qabnu carraa harkanneennee daata harkanneennee dogongora dubbatuun qabnu yoo taphannellee tapha bareedaa tapha safuura naman baafne gartee oromoo lama deengadda gaafa mana asitti akkasitti taphate san hedduu na gammachiifte wallaahi akkuma nama karaarraa makiinaa meessa kattiin makiinaa meessee guyyaa san akkasitti harka ol fuudhee ilaal gammaduu ture jechuudha maaliif waggaa akkanaa kana ni gammanna yoo tokkummaa waa dalagan waa qabaatuun akkasii leenca namaa kanneeti yoon dalaganne leencuma namni walii kannuu danda'a. Kanaaf dalagaaleen eega dalagatanii leencuma sanillee walii bituun bareedaadha. Akkuma ta'e dooraa 50 namaan kannu abbaan tokko waan kana waan gaarii fidee hawaasa keenya har tokkoof nu fayyadee jira. Akkasii dubbii sitti hin dheeradha. Abdatu galatoomi si jaalanna cafe yeroo hundaa inshallah dabalee kanne dhufnee si wajjin hirmaannaa galatoomi hangasumaan jechuu barbaadee. Follow wal godha. Isin dol godha. Warri seentanii wal garta hundinuu maaliif wanti kun haaraa follow godhaadha. Warri seenu Dr. Kamal Faadhaas follow godhaadha as jiranii. Meeqa akka barreessa? Caffee boos. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Nara gabaabsaa zaan ni yeroo jirti. Sa'a siraa gaggabaasina dhuga waan taate. Bakka nagaan magaalaa jaalalaa tana dhufte. TikTok moo? Magaalaa teenya tana bakka nagaan dhufte. Facebook garuu eenyu dib? Eenyu godhe? Way magaalaa jaalalaatti asumarra wal gahamee namni ka ajaa'ibaatti Facebook irratti namni hedduu waliin argu. Eenyutu magaalaa siyaasaatti ta'uu dhorke hoo? Magaalaa barnoota ta'uu maaltu dhorke? Ay siyaasaan asirratti dilas magaalaa barumsaati fi magaalaa jaalalaati. Siyaasaan seetan sana asitti hin deemu. Fuudhuudhaan warraan reefu dhageessee sabboonaan argedha. Warraan reefu maqaan dhageessee. Hin dhageenye tokko ana. Tokkosi warraan reefu maqaan dhageessee. Fuudhuudhaan. Dhageessee. Ayee. Akkamitti invite godhammas tuqee Kamal kana Kamal Abdullaan. Reefu maqaan kanaa fi akka dhageenyeen si'a. Kamaale bulloota kol darbifee yaadaan gaweetti. Kamaale. Lakkoofsa tokko barreeffadhaa jeeni. Qoy ani dubbadha sabboona dubbadeetiin baha. Assalaamu alaikum obboleeyyan hundi keessanuu. Sabboona. Ancarraa kiyya fitadheetiin gabbu'aa qoy. Fixee jirta. Carraa kiyya fitadheetiin gabbu'aa. Lama fixaa biti duruu fixee jiru. Tumuree. Okay. Itti fufee ayyee. Itti de. Ol darbiyaa bulloo. Ayyee fayyaa ta'e. Thank you. Kamaalil. Itti ufi hawwi. Kamal ergadhu yoo Okay, caffee keenya baga nagaan dhuftee yaadni isin haasa'aa jirtanis yaada bareedaadha. Ani yaada tokko caffee dhiifama yaada tokkoon isiniin ga'uu barbaada. Warri biyyaa yeroo ammaa tana hedduu takka ijoolleen teenya warri biyyaa hedduu takka rakkinarra jira. Waan kanarraa osoo yeroo rabbi si hannetti osoo irraa dubbattee natti tola caffee. Ayyee. Dubbadha. Yeroo ammaa tana hedduu takka ijoollee wallaahi shororkeessaa jiranii. Mani rakkoo mana dubbannu mana Naasiree Arolee mana Asliidha warra gartee nu dura asirra turee lafa beeku.
waa'ee gargaarsa uummataa achi dubbanna. Mana sheekotaa, mana sheek Kamaal fa'a, Dooktar Kamaal fa'a. Ani kana mudaa Taffee Samayaan biizi yaadudha. Salaamu alaikum. obsi inzil hafidatti obsi. Maal biizi Obsiinee. obsi hafidattu. Hawwi bidattee? Hawwi. Hawwiin naa kenniti. Hawwiin carraa naa kenniti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. kanarraa هاي توفيق. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا شيخنا. يا دكتور كيف حالك؟ Are you fine? I'm fine. How Are are you? you okay? I'm okay. Are you fine? I am okay. I am busy. You ready here? I'm hot. Are you drinking chai? Yeah, I'm drinking coffee. Drinking coffee or chai? Coffee. Taffee sa'aatii ani busy dhufte. Laakiin akeekkachiinni wanni sitti kennu waa'ee siyaasa biyya Arabaa ammaan dheffadhe tana dubbatu eeyyama si gaafachiisa. Eeyyama gaafattu malee dubbatuun qabdu waa'ee siyaasa biyya Arabaa. Naachi naasa. Aarraa si gabalachiisa. Aarraa si gabalachiisa waan ta'eef. Doctor, sina maddeon fida. Yoo dhagoo Waa'ee bulchiinsa biyya Arabaa kana sina maddeen ool. dhuunfaan isa madde. Ana hamatuun zambii takka hin qabu. Ana arrabsuun zambii hin qabu. Dhiiseefii jira. Don't worry. Lakki serrabs. Sina madde balis du'a. Maafi mushkila. Wallahi halal dhiini kiyya Oromoo hunda. Fooloo na godha malee asumaan dhamaana naan waamatu. Kum jaatamarra galuu qaba. Dooktar Kamaal foloo godha. Sa dooktar bara foloo anuu qabu. Waan naawwati tokko taate ani activity haarawaa ani nama famous haarawaa it's founder. Ingilifa akkana beektaa? Ani qabu haa. New Age jedhu faranjiin akkana jedha. Ingilifi kun siin galu natti fakkaate. Kun naan galu. Akkasii anamma kararra jira yaada bareeda. Sila beektaa amma karaa nan si argisiisa kun jiddarraa gara makkarraa gara jidda imalu jira. Namni marri hin taa'u. Bishaan biyya kamuu nasaan jiru bishaanuma qulqulluu kana bilaashan dhugan biyya kamittu. Yaani waa'ee dalagaati irratti hundaa'ee dibeetaan baay'ee. Isin TikTok irra eega ganama seentan ganama irraa baatanii sa'a 24 keessaa yoo xiqqaatte sa'a 20 TikTok irra jirta Kamaal. إيش دكال موضوع حقنا إيش دكال تامي وإتدابليتو يوتاء إتدابليتو يوتاء إما دومفا أدام أكتيفيتي بودا نم بودا كون إما ترى دومفا أجندا بوداتي واسوفت ما أدري أنا والله أكاد سياس نيجي قدي بهذه نتفكر هرفتو شيخ I am busy. أنا متاجر تشتكي رجل. أنا متاجر بقرة. نين خبر هربتو إنجير. شوف أنا كنت سريع. أنا ما كنت سريع رجل. أنا أركض جبت كاميرا. دلقوا ست فكاتو. أنا في البيت يعني. إيبر أنا في البيت. كيس بوبوتة. أنا في البيت. إجلس كيس بوبوتة. أنا في البيت وين. هذا ما في شغل. Ani dawama sa'a kudhanii tokkoon dhaabbadhaa jira amma. Guyyaa murtaa'eef ji'a tokko hojiin qabu ture. Dawama eegalee jira. Sa'a kudhanii tokko otoo gadi hin teenne dhaabbadhe tokko irrallee akkasumatti dhaabbadhu. I am hard worker. You know hard work. Amma naa galchana. Edaanuu baatii dalga turee jechuudha ifam. Waan irraan beeyne irraan haasa'ina siyaasatu irraan haasa'in. Dhageha. Siyaasatu irraan. Abdullah. Sheikhuna. Emote tino ate siyas mala. Emote dialogue irana sain. Magbanna bilbile enyo. Allah la. Waya iran fachu ya iran fachu ya nuyi. Siyaasni yoo nama harkaa bade barga bu'aniitti niini ganda keessa haasa'u. I am busy. Ciao.
دقي دكتور كمال سقبه هاي سابونتو نوماجي تاسي سابونتو السلام عليكم ورحمة سابونتو الله قبل تنكيو وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بقى نجي نويدي شافي خين كم نجي بقنا قاعد نفتي رانجها نويدي رانتي بقى نجي أنا سرت نويدي فيسبوك سرت سينا مقالة تيك توك تنا فيسبوك thank you ويلكم كم نجمة قبل فيانا الحمد لله رب العالمين ما شاء الله والله قرصة جايبة أنا قرصة جرتني كسمتي نمتي فيدا ما يرو خينيت اللي فيدا مربين واقدو آمين وام بيخاني راولي هذا كيسو نيتو تكو بريدارا يا akkasani xiqquma dhageeffadhe yaada keessan garuu hedduun dhageeffanne maal raasoo jirtame أما سيبون دقوا خاماتنا هارتين دو سوايش ندي أمين الأثنم تكو هارتي ألف رأي لما rakkoon qabu garuu hanqaan تيك توك انت ليش تيك توك hanqaan dhageerraa سلا إردي بدي فدو سنجا جرو وطن قدا فيديو لما انت نهاس سخنا جبوسيتين Viidiyoo يوتيوب kana رخا يوتيوب دقي فدا akkasitti illee bareedaadha. أكسين قد إن شاء الله ربي Inshaallah yaada bareedaadha. فياتي نجا ناتوري اسميس وري هجمانا وجين ترتن فياتا دا خبجما دا مكاهي يادا هدورا مكاهي فلوغو دا نهور دفع دا نسرينجا فيديو دان تيك توك تاس خربودا ترتيبا ياسو مالي فوالي اسرا قبوسي يوتيوب رخاوف ترتيبا ياسو اجندا في ديتي خرخو لا تباسون تاني خران جمالا سون تاني خرا وان فردي ورتي فول درا اچران دبدا اسغبت نبر ديبي دغ چون دنيف اسرا سيستم تبوتو جرا غبوسيتين يوتيوب رسني ها ورس نغر يوتيوب ندغ فتني فيادا دا غافان سينو ولا فيرا دا